Gabbee kan tan nurra. Mee martu Nurra achi deemtel. Harka natti as qabdaasa. Akkam? Maaltu wanni harka firaa baasira? Beersa akka gartee nama gartee harree biyya teenyaa tokko shaashaa fi bishaan guurtu tumu san akkasitti si cafaqaa bara. Gadhiis mee ati keessaa lubbuu ishii tanaan keessaa baasa. Laakiin lolli kan kee kun dhaggeeffadhu ammallee itti Intal hima. addaan si baasa. Ammallee lolli kun yoo isii Hoonna garsiise addana baasi. Hoonna baasi kottu. Irraa hin dalagaan. Marra dari. Intal maarraa direedda. Mee dhaggeeffadhu. Maarraa direedda intal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya deebi'ee dhufeetii jira. Anan tanoonni qabadhee dhufe egaa mashaakilli keenya akkuma itti fufetti jira. Mashaakila kana kan godhu jiru saa'ibban raajuuti. Eenyu fi eenyu konnaan jettan taate tokkoffaa sa'aat lammaffaan firoodha. Muciyyoo maallaqa dooraa 200 nyaachisanii akka isiin gartee gammachuu teenya ta guyyaa dura raajuun na dhufuu san booreessitu kan godhan isaan lamaan kanaa jechuudha. Isiilleen jettee jirti kaameraan alatti illee yeroo hedduudhaan lubbuu asi fidee fi gaafadhe anaa miti waan kana isaanii itti na dirqee maallaqa dooraa 200 kanaan na sobanii faayoo deemi akka isii fi raajuu waliin jaalanne godhi. Yaani waliin kabanyee waliin jaalanne godhi naan janii ni erganii jettee dubbatee turte. Ani immoo kana hunda dhugaa hin seene jechuu ilaa ammaan tanaatis dhugaa hin seene. Arra immoo afaan mana gahaatiin ol jaammadheeti dubbiin tun kijiba moo dhugaadha? Isiirraa kan waliin barannu ta'a. Yoo dhuguma sanitti dubbiin tun kan dhugaa taatu taate sa'aatii firoon magaalaa tana keessatti yaani waliin jirra waan isaanirra raawwadhu isiirraa dura gartee dhuga dhugaa argadheeti yoo isiin kanii fi dhugaa himtu jiraattu tahe yaani isaan harkaaf harkaa wali gabbaanaa jechuudha. Isiin immoo kalaas tume ni gaya intala dhalaati. Eega dhugaan jirtu kana naan jette waan hin godhuu danda'u hin qabu. Ol jaameeti gaafadha na faana tura. Sa'a meeqa achumaaf kuulta intal diree diree hoo maal taate hay sa'a meeqa dirima ofirra laalta intal fikkaa ol seeni siin maal taate koottu. Faayoo maal taate seeti gisee hunda Kool arraas seen akka mee wayin si gaafadha gammachiifteetuma. koostaa arra waan takka sitti hin dubbadhu laal wanni inni si Egaa har'a gaafachuu deemu. har'aas jalaa gubbaa san akka inni ta'e Kana hunda wanni inni si godheef ka uummanni sunuu maallaqaan sitti na bitanii mire anilleen ka dirii kana hon si bitee miti yoo gartee dhugaa jirtu himte jeeti. Way ansumaan fi nimaa bara eegee Dhugaan jirtu sun laal amma dheengadda dheengadda Jimaa san wanni lafaa si fuusise maali? Jimaa san ugguu ati fuute isin lamaan ijaan wali himtaniiti an jiman fuudha ati bahi jetteeni mire? Laafaa yoo odoo akkas hin ta'in ammas ni beektaa namni tokko eegaa lola ni fixata na fakkaatte. Lola ni fixataa duba ayyee an mana keessaa akkanatti jaarsa kiyyaa fi ani jidduu mashaakila fiddanii akkamitti yaa'ii Laakiin fixadha mee? gisee hunda bas lolumaan hin dhufa yoo itti lolumaatu lolarratti dabalama malee furmaanni dhufu hin jiru. Ati amma ayyee dhuguma Laakiin yoo sanitti karaa sirriitiin deemte anarraa dhaabbattee akka mataa kiyyatti akkanarraa dhaabbattee mana kanaa gad na baaftuu fi waa hunda sitti himee miti. Yoo mana kanarraa kan na gabbaaftu taatee mi sitti hime eegaa ammoo na gabbaasuttis hin jirtu yaa'ee Mee sitti kanarraa si hin dhaabne gabbaasa? taate hayyee duuba maali furmaanni dhufu? Jara san lachuutu ilaa mana kanaa naa fiddeetiin akkasitti isaan sirraa taqabbalchiifadhee Akkasitti ati asiin si baasee isaan asiin ol naqan. Tokko Maali? duraanuu mana kana ni beekaame anaa fide isaan nu Irra fide. bilbilii yaa miree ammas. Akkuma duraan si, si barbaada duraanuu waan ati godhaa jirtu laaluuf dhufaa miti. Narrallee odoo Irra hin ta'initti bilbilii. maaliif jennaan Narraa isa, fuudhi. si, isa siitu fiduu danda'a. Irra bilbilii. Akkuma duraan gartee koottu waan hin dalagu natti hin jettu sanitti irra bilbilii maaliin dalaga maaliin faayatti godha maaliin akkas jii yaa miituma akka nama naaf tolku waan qabnetti isa naa fidi Isa sirraa hin qabadha. Ati immoo karaa kee kana ga'e abbaa. Tasgabbaay mee faayoo. Maan Waan tasgabbaa? takka takka sittiin hima. Yeroo hunda tasgabbaa'ee naan nyaadha. Laakiin Eessatti lolli kan keessa kun tasgabbaa'a? bari wama barreessu jira malee waan eegamee loluu jirtu kana waan qajeelu jirtu agartee jirta waan takka takkaan sitti hima faayoo. Maal natti? Laakiin mucaan dheengaddi ilma dhiiraatiimi mana kan keetitti bar ableen itti fiigde. Arra ni deebi'a ganaa Ableen ni itti deebi'a fiigee jettee bari yaaddu fi bar. bar ni ganaa inni fi filqaasaa bar. Bara ati odoo jirti wayyaa. Magaalaa tana keessa jiraatee hun eelaa Ilma baadee. dhiiraa akkas gootee moo? Ilma Ganaa dhiiraa asii deebi'attee yaadu ilmi jirta dhiiraa duba haaromsa. keefi mana jaarsa kiyyaa fi ana jidduudhaa maal godha ilmi dhiiraa wayii Yaa ilmi dhiira akkasirra ta'ee irra dawwaltee tuman faayo obboleessa Isa kiyya eessa wal guyyaa beektan san kanaan mucoon dura? sun akka malee na aarsiteeti. Eessa wal beektan Dhiifama kanaan sii dura? godhe jettee Kanaan yaamuu dura qabdi. eessa wal beektan siif inni? Naaf inni moo? Ee. Naaf inni yaani wal beekna maaliif jennaan isaa fi firoota Yaani wal osoo maallaqa saayiba. kana si kannee deemi gammachuu faayoodhaa balleessi siin hin jin duratti eessa wal beektan siif inni? Laa naaf mucoo isaanii takkaatu bakka dalagaa waliin dalaga. Ayyee. Akkasirra wal wal barree. Miciyyoo isaa inni fira ta'uun irra wal balta wal Egaa barta. micoo raajuutu janaajjinuu tureemi amma sanirratti ishii ta'eeti itti koottuu naan Fiduu ni dandeessa amma isiisa. Laa ani ishiin fidu. Maaliif jennaan isaan lamaanuu wal janaajjinuu jiranii miti. Taanaan ammanumaan garsiisa malee an ilmoo namaa maaltu naan geen bakkaan ifiifuu itti qixaaxame fida. Ay, jiraachuun fadhaan. Ati qixaaxama hin jiin kaa kun qixaaxama miti bara sin qixaanne harkan akka sirra qaqqabee bar. Hay sun harka namarra qaqqabuudha. Hay harki sirra qaqqabeen. Hay maal taateeti immoo miciyyoo isa yoo yaamtee Osoo harka fidde. narra qaqqabdee bar faayoo iccitii dhiiraa guddoo ta lubbuu nama baasu sana ni uun himu bar. Maal taate isaa? Ati amma lubbuu teete sodaattee hin ta'e iccitii. Ay beelaan ruuza an bas guyyaa ati ruuza jiraan akka hin dusan hedduutu akkana dhaga'ame. Ati amma duba ganaa mana jaarsa jaartii hedduu seenuudhaaf jaalala isaanii balleessuuf waan akkasiin dalee daaree kana. An bar jaalala Kan dubaree kan kun duba balleessuu iddoo inni itti bari yaani isintu jaalala guyyaa san gaa dubbiin wal fakkaatee akka jaalalatti seenne malee yaani baran jiruu teessaniin balleessuu dhufe akka isaan na erganitti. Kalaas Ati ammallee amma akkas hin baane. maal maal barbaaddaree amma maal jettaree amma deeffite haa maaliif dhaabbattee isaan ilaasii naa fide haa. Ijoollee akkaan sii fitu feeta faayoo. Nin fedha maaf hin feene sila. Karaa nagaatiin osoo lola hin qabnetti akkaan sii fitu feeta. Ee nin fedha haa. Rakkoon qabu siif hin fidu. Amma deeffite amma amma Waan deeffite an naa siin fide. jee waan an si xalabadde qofti naa guuteen akkaan ijoollee fidu yoo ni fidu. Maal na xalabatte? Maal na xalabatte? Laa waan an siin jiru qofti naa guutte. Maal Maaliif jennaan sii guute? mucaa dheengadde ableen argiteemi akka inni eega hedduu janaajjaneeti mana kana fiduun hedduu ulfaata ammaan tana. Maaliif jennaan ilma dhiiraati jechuudha haati ableedhaaf mana kan gadi. Tayyib amma akkamitti fiduu deemta ree? Akkaan itti fidu sii galtee gabbaatee shiishaa fi jimaa fi sharaabaa fi waa hunda naa fiddee xalabata kiyya asi guuttee yaanii qami'ee yaadaan isaaniin itti fidu san yaadaree akkanuma yaaduu hin danda'u. Kolkoloo intala irra sin ergattu eegalte inumaa huccuu siraa jijjiirraan faayoo jijjiirratti ni An barsiraa ammas jijjiiree. duuban deebi'a an ammas beektaa isaanumaan deeggara lola karaa lolaatiin dhufnaan isaanumaan deeggara faayoo. Karaa lolaatiin ayyaansi dhufe isaan deeggarta. Ee gannamaa su Barbaree sana sitti xiqqaatee bar. Laa faayoo dhaggeeffadhu. Nagaan si gaafachuu jira barbaree sana sitti xiqqaatee. Hin loliin dhaggeeffadhu wayiin sitti Maaliif hin lolle akkamittiin hin lolle? Isaan bara akkaan citii tana baase quban qabanii. Quban qabanii. Eega. Amma ammaan tana khalaas kaa koottaa anaatu itti waan lulluqattanii hunda. Duuba haala kanaan akkamittiin fidanis isaanumaan deeggara Akkanatti malee si duraan si fichisiisaa kana deeggare godhatee? mana kanaa isi gannan baafne yaa'iin tanteessina irraan dhaabbanne. Akkatti si fichisiisaa wayii jaalatteeti. Intalli numaa jetteeti arraan kanaan numaatu akka namaa habajaa si hanninaan as garagaltee numaatu waan biraa haasoo itti ajimaaf shishaan Siyaadee galabatta arra. siyaadee bar kabajaa yaani hagana al duuduraan si kaayyaadha akkam feeta safaa. Anuu duudara sin korure. Kanaas gaa eega akkas feete sirraan dalaga faayoon akkuma ijoolleen jette san waan isaan harkaniif san Maal irraa dalaga? seetiin faayoo karaa kanaan dhufte afaan nagaatiin sitti himee dadhabdee dadhabeemi. Amma waan hin sanan si xalabade naa fiduu diddeemi. Hin fidu intale. Laakiin akkuma isaan jaansanitti nan sirraan dalagaa jee tan hin irraanfatiin tamaam. Akka Maal narraa dalage? Dhaggeeffadhu. Maal narraa dalage? Maal narraa dalage? Sitti himee Maal narraa dalage dansi hin jee? Barta kara lamarra sitti himutti Maal jira. narraa dalage? Ana harkaan sin tuqu nan tuqina. Maal narraa dalage dandal? Ayyaarallee uleen deemu jirta. Ni deemaam ni deemsine. Itti deemna jalaa. Sin tuqu si hojii sun lolaan qabu. Nagadni ismee ati keessaa lubbuu tanaan keessaa baasa. Laakiin lolli kan kee kun dhaggeeffadhu ammallee itti Intal hima. addaan si baasa. Ammallee lolli kun yoo isin Hoon agarsiisa addana baasi. Hoon baasi kottu. Irraa hin dalagaan. Dadhabee irraa dalageedda. Mee dhaggeeffadhu. Maal irraa dalageedda? Siif fedha. Gamana eessatti ni nagadni isee darka. Faayoo sin dhaate turte ganaan sirraa Inta kottu dalagaa. Itti deemnee laatis. Itti deemnee laa. Wanni lolaan. Narraa gabbaas hin dalagan. Uffata irraa jijjiirinaan hin jenne. Uffata duraanii siiriitti dalagdee fidatte. Irraa jijjiirinaan jette irraa jijjiiramti ree. Irraa jijjiirree ree. Mana wayin gaafa dhajeen fidee mire. Faayoo lola kanarraa taa isin jee jijjiirri. Intal carqii sirra jirtu siirra dalagatte jennaan Dalagunno. Yooni nan boru ganama isinirraan dalagin na laala isin lachoota walumaan. Carquma xiyya tanarraa Walumaan nama. isinirraa hin dalagatamaa. Eenyu anaaf Naaf eenyu? ijoolleen sun yoo walumaan sirraan dalagin faayoo akkanuma na laaleetifama. Xiyya tana ni najjeessa achi. Intal kootu gabbee mana Na ajjeeltu tana Gabbee kootu na Na gadhiisi. ajjeeltu tana duraan jee baru. Dafee dafee kootu gabbee. Maali na chii godhe? Hin dhaguree Intalli danda'an raajuu chiikira dura kootu gabbee. Gabbee kootu. Arumaan tana loltee bara harkaan fiidaa bara faayoo. Siin wallahi siin afaan kee kanaan bakka lamatti si bilqaasa akkam. Hin dhagu isin lachoota ammoo cheenoo teessan. Maal sheele kootu na Ayyee agarsiisi. isinirraan dalagu. Kootu kootu na agarsiisi mee as dhaabbadhu. As dhaabbadhu. Na agarsiisi na Rakkina galattisi. isiin himu jiraati tas gabbaa isin diddeemi. Maa rakkinni kee? Laakiin ammoo Afaan akka haasawtu kaleelaas kaan akka siidhuudha rakkinni kee. isin lachoota boron madaala. Maal rakkanna? Irraanfatin laakiin jechuudha. Siin na rakkisa. Na rakkista. Haga Garuu inni sirra fiigu jirtu kana tun taanee naan maala hiyaan si bitee barta sirriitti dalagattee dhufte miti. Ni wallaalte. Ay, huccuu nama bittu duuba akkana nama Garaa keessa dhoofattee haatte. Bara nama jecha siif hin qabu hin jee faayoo. Duuba akkam taate? Laakiin ta'amma amma dura dabarsiteetiifi ta'ammaatillee hin irraanfatin. Inni irraanfatu si bira hin jira kottu. Ishitti siifi ishittu walumaan isitti himu jira. Amma dubbiin ishii gubbaan dabalateeti sii ulaalchisu jira. Akkam godhatti Ay, akkam Hayyee godhatti jiru taate. mee akkam nu godhu deemte? Bar siituma meemi waan hin siin ta'in. Beersa akka gartee nama gartee harree biyya teenyaa tokko shaashaa fi bishaan guurtu tumu san akkasitti si cafaqaa bara. Faayoo Amma anaami. akkasii Dhugaan sitti maal an jette dhugaa san natti himtee uummata sanas fiduudha bar. Hin Lakki fidu akkasii tana miti yoo booda. jennaan hin fidu. Tana booda Akkana hin fidu. fiddaa si jaalattee fidda. Maani wani na fiidaniif maaliif kana Nyaata achitti lama si fiigan jiru afaan wal qabi nagaan waan namni si gaafate waan namni si gaafate. Hidheetiin kursiirra si kaa'ee Laa. akkanatti muka si keessa baasee akka ati girnaan girna girna galee si godha. Atis moo? Eesii. Anaas si godha mushisa. Ay. Anaas si godha. Anattis garagala. Ati Anaas na si godha. godhaa fi isaan na godhaa Anaas addaan si godha. wallaalee bar. Anaas si godha. Fidii maasti. Anaa buka na laate ana moo. Keessatti misaayibaan akka hin deemtee fidattu. Duuddara haayedheetiin isinii fidan maal? Eega beeka duudara fidi nu haa fide nu. Deem duudara haa nu fidi haa. Sana booda hin Namni fidu. namni dhage gassi baasu hin jiru. Bulaa dhagaa bulaa namni gassi baasu hin jiru. Anu boo hin deemtu nu booda. Abbaan ana jee mana kanaa isa kennan baasota. Asit duu deemta haa inni beekaa bara. Anaaf faaya. Asumaan hin qoqqotee keessa si kaa. Kun omsoola kanaan lafa Bakka sirraa. kana dhaabbannee waliin dhaabbatu jirraa miti. Ee Arraan tana sii bar. Laakiin arra ana godhu jirtaa mi'a. akkam na goota ree? Boru sii. Yoo Yaa dalagaa bakka taate itti akkaabadin natti taa'e. Shamarraan dalagaa. Taa'i natti akkaabadin dhaabbateeti. Yoo na dhootte arra siif hin dhaama siif hin tumama ammas. Maaf dhawita naaf tuma. Boodoo. Baay'ee fattash hin fattash. Biyyoota fattash. Carqii immaan itti kaa'e bartan. Maal na fattash waan na fattash waan maaltu jiraan. Inta maaltu as keessa si jira? Faayo mi'a dabadhuu mi'a wayiin sii Maaltu as keessa si jira? Intal maali? Maaltu as keessa si jira? Maa as keessa maal kaatte? Kun bar ammaan tana bar faayo waan hin tana jee sii hin qabu na dhaabbannu siin jechuu jira bar. Daddatta. Duba akkam akkam sii Debbee kan tan nurra. Mi'a martu nu. Nurra achi deemtel. Faayo taa'e immoo. Harka natti as qabdaase. Akkam? Maaltu wanni harka firaa baasira. Hin baasu. Baasii dafii kaa'e. Muka si fide. Kaa'e dafii. Waan miti waan feete fidadhu. Kaa'e kunoo. Waan takka fidadhu waan feete fidadhu siin jee bar amma arraan tana waan hin duba deebi'u waan sodaa qabu siin qabu. Baasii dafii fide. Abadan hin baasu. Baasii firraa Waan dafii. feete san fidi. Kanaaf iqichi mataattiin ishii gadhiisa kana baasii firraa gattaa'e. Hin baasu hin jee bar. Namni tokko hin jiru baasii firraa. Ana dhee. Inta baasii firraa. Laakiin aga akkatti irra xarag jettu kana faayo boruun si laalu ta'a rakkoo. Raajoo qabe qabe. Qabe. Atillee dhaabbattee na laalu jirtaa bar. Asii. Akkam? Qabe haati irraa baasi. Na dhageeffadhu. Irraa baasi waan san sibiilaan. Hayatis jaartiin tira dhufeete. Qalbatti sun. Sibiilaan irraa baasi. Maal hin jiru? Maal hin jiru? Seeritti dalagatte maali Jaartiin hin faamne waan hunda isinitti himeetiin jira akkam feetan sa? Taa'e kaa. Mana hidhaa gandatti simee. Mana hidhaa san tuutuutu baasii qabaati. Mana hidhaa akkasitti si deebisa. Intala kana fiddee na azabu jirtaa bar. Ana anuuf haala isiniin garsiisu ta'a isin lachuutu. Amma amma narraa baasuu baar daqiiqaa kana keessatti na harkuu ta'e isa. Intal qalabetti na dhaadatta. Ana ta hidhaa sanirraa siitee huccuuta irratti sirii daleete jettee diree sii qayyarte santu badii qaba malee ati maal taate? Anaatu quufe. Quufa sani narra deeqqifatte laal. Si galee saniif akkasuma godhu jirta. Anuu sin harkisiisa.